lolaanis dantaa ofii ofirraa dhorguu kan danda'u Oromoon jalqaba biyyoo ofirraa kaasedha. Abii jalatti we tried reefu sitti mee barra we tried gawayyaan inni dhuftee dasee dabartee gadi dhuftu murtiin nu fudanne ammaaf inni motoruu wayyeenne sanii as fooyyaa dhufe moo itti hammaataa dhufe ammas jala hiriirree haa tursiifnu otoo jenne inni waan amala ofii hin dhiisu isa jalatti mootummaan sirni mootummaa Itoophiyaa laaffata lolli wal dhalaa deema san booddee ummanni tokko beektaa cimin ummata tokko haguma hoggansa isaa gaya laafinni mootummaa Itoophiyaa Abiy calaqqisiifte har'a maaliif paartiin jiru jaammaan biraan jiru ufiif hin deema isuma toofaa jira so balaas deemu kan ofirraa ittisuudhaaf Oromoon saffisaan harka ofiitiin Abiy irraa geessu harka hoggansa isaa jalatti adda durummaan ce'umsa siyaasaa Abiy booda dhufu mijeessee ummata kaan waliin mari'atee wal amansiisee deemu ta'uu baannaan balaa as deemaa jiru kana eegganna amma bara namni keenya hin shawwadamina namni keenya amma warra kaabaa qofa jedha Abiy warra kibbaa harkaa qaba really Somaaliyaa harkaa qaba Affaar harkaa qaba no maali sirni inni Abiy uume kibbi bar saamicha hattuu itti gallakkisee mindaan hin kafalamu warra ummatoota kibbaa naannolee ummatoota kibbaa kana keessatti mindaan hin kafalamu ummanni kibbaa abdii nurraa qaba ture maaliif hanga 2018 yeroo nu dabarte hunda isaaf dabraa ture gaafa nu mirga afaanii argate gaafa nu mirga ofii nu bulchuu argate mirga ofii nu bulchuu argate gaafa Oromoon aangoo qabate ni misoomna dimokiraasii arganna ni kabajamna jee yaade wanni inni argate hoo maali durriyyee kararraa guuree itti shuume hawaasa Sidaamatti waan ta'aa jiru Walaayitatti waan ta'aa jiru Western Ethiopian region kana keessatti waan ta'aa jiru ummatoonni kuni akka warra biraa ilaalcha jibba Oromoo guddaa uumuu baatanis Oromoo irraa abdii kutatanii jiran reefu maaliin jee kanaanis siitu muraa abtaamu dur wanni na laaleessu na aarsu tokko maal ture Oromoon qabsaa'uu hin danda'u Oromoon wal ta'ee qabsaa'uu hin danda'u qayyoo ture san wal aansuudhaan tarsiimuudhaan irraan har'a Abiy maal keessa nu galche Oromoon biyya bulchuu hin danda'u duruma kitaaba san keessa agarteerta maal jedhu ture warri tippelle boggaa negoshee goonu Oromoon Itoophiyaa dhiisiti ofuu waluu bulchuu hin danda'u jedhan ni dandeenya jee falmaa ture har'a Abiy garuu san dhugeesseef beektaa bulchuun dandeenya Abiy hoggansa Abiy jalatti murni Oromoo amma jiru kun biyya bulchuu hin dandeenye biyyattiin sababa lolaatiin to'annoo harkaa baateerti kana amanuu qabna Itoophiyaan seenaa isii keessatti sirni mootummaa Itoophiyaan isteeta akka ammaa takka laaffattee hin beektu hiyyummaan akka ammaa takkaa babal'attee hin beektu kuni faaktiidha ummatoonni Itoophiyaa ni beekan kana hoo akkamiin ilaalan akkuma leencu yeroo baay'ee jiru ani mootummaa murna Oromootiin jaa ati mootummaa Oromootiin miti jettaa ummanni kun garuu akka mootummaa Oromootti ilaala laafinni Abiy akka laafina Oromootti ilaalama rabbi kan nu baase yoo nu hidhaa turre san Oromoonni lola Tigraay san gargaaruu dhabuun moral authority qabannee akka deemnu nu godhe har'a immoo lola ummatoota biraarra godhu kana yoo goonu taate sirna Abiy kana wajjin identify godhamaa tokko ta'aa gaafa deemne jibbi fakkeenya hanni mootummaa hunda keessa barre corruptioniin jira baalagummaadha bara amma hanni Itoophiyaa keessatti Abiy jalatti godhamaa jiru beeku namni Finfinnee dhaqxu kana beektan mana farsooti mana barcaatti maali wanni waa'ee Oromoo amma haasa'amu waan fokkisaa waan qaanii waan nama qaaneessutu hojjetamaa jira kanaaf kaaba qofa miti Oromoo kan amma sirna kanarratti ka'aa jiruu fi kan Oromoo irratti illee yaada jijjiirrachaa deemaa jiru ilaalchi farra Oromoo Itoophiyaa keessatti babal'achaa deemaa jira ilaalchi farra Oromoo kun immoo calliftee moo waan kaleessa waan nu jibbaniif maybe humnoonni siyaasaa amaaraa kaleessa nu jibbaa turan ummanni kibbaa garuu bar nu wajjin qabsaa'aa ture kaleessa ummanni Somaalee nu wajjin qabsaa'aa ture har'a maaliif ilaalchi farra Oromoo ummatoota kana keessa dhufe because Abiy biyya bulchuu hin dandeenye
biyya jeequmsaa godhe, biyya hannaa godhe, mootummaa adaba qabdu, mootummaa sirna qabdu, kabajaa qabdu osoo hin ta'in, mootummaa fadhiitoo, mootummaa baalagee, baalagummaadha barwanni amma Itoophiyaa keessa godhamaa jiru. Ani biyyoota hedduun qo'adhe. Baalagummaa akkana basilxaan mabaalag waan jedhamu tokko jira miti. Abiyyi fi ijoolleen isa bira jiran basilxaan baalagu ittiin aangoo ittiin qoosan bar. Baalagummaan isaan aangoo qabatanii godhan kun immoo maqaa Oromoo xiqqeesse. Somaaliin sii goolaba. Gaafa dura sababa mooraa qabsoo keessatti laaffinni mooraa qabsoo uumameen Oromoon qabsaa'uu hin danda'u. Miliyoona 50 miliyoona 50 isin oofan maal nuun jechaa turan? Maaliin irraa aanne? Itti aannee qorannee tarsiimoon taligamne tokko taanee qabsoofne jijjiirama fiduu akka dandeenyu agarsiifne. Har'a Oromoon tokko ta'ee qabsaa'uu hin danda'u namni jedhu jiru. Har'a maali ololli irratti godhamu? Oromoon biyya bulchuu hin dandeenye. Oromoon biyya wal fichisiise. Oromoon biyya diige. Oromoon sirna hannaa jaareedha. So akkamitti jijjiirra kana? Hattoota Abiyyiif wal jinjiran kana aangoo irraa kaasuudhaan sirna biyyattiitti nagaa uumuudhaan caasaa bulchiinsaa meritokrasii dandeettii irratti hundaa'e gahumsa kan qabu hojjannee maqaa Abiy nu xureessa kana haaromsuu qabna jechuudha. Maqaa Abiy nu xureessa, maqaa nu ajjeese bar mataa nu awwaale. Ani kan na aarsu ajjeechaa namni keenya ajjeese fi kana caalaa maqaa nu ajjeese. Har'a soonni isaan propose godhaa jiran namoonni keenya tokkollee fayyaaleeyyiin waanuma maraattonni Amaara keessaa bayan tokko jiran irraa ka'ee waan isaan geessan tokko jira. Kuni waan Oromoo waan isaan haasayan qofaaf wama fedhee haa ta'u isa wajjin haa hiriiru. No, kana caalaa akka salphannu, kana caalaa akka kufnu, kana caalaa akka facaanu, kana caalaa ummatoota biyyattii fi naannoo saniitiin akka tuffatamnuu fi diina akka horannoo akka barbaadame taate isa wajjin hiriiruu danda'a namni san barbaade. Ani garuu akka Jawaar Mahammaditti wanneen Oromoo dhaamuuf yeroo ammatti maddi salphina, maddi kufaatii, maddi caba Oromoo guddaan Abiy Ahmed waan ta'eef Abiy Ahmed ofirraa kaafne sambooda warra biraa wajjin ka tolaan walii galuu barbaade tolaan waliin mari'anne kaan immoo kan san bira dabree deemu immoo boortaadhaan wal dura dhaabbachuu dandeenya. Kanarratti fuulleffachuu barbaada jechuudha. Gaaffiidhaati kaafti naa galaa bar maaliif waraana bilisummaa Oromoo gargaartanii dhukkee itti kaasuu dandeenya wanni uummanni jee gaafiidha. Sirriidha bar. Kaanee marroo cinaaf hiriirree itti haa deemnu yoo jenne yookiin immoo akka warri amma bilisignaa shakku kana waraana bilisummaa Oromootiif humnoota hidhatan ka Amaaraas ka Tigrees kanas wal taasisuu itti deemuu dandeenya. Achuun ga'u kan Oromiyaa keessaa kanaan daara goonee yaarayuu dandeenya bar. Hin jirtu waan hin jirre sirrii ijoolleen amma angoo jirtu they don't exist. Hin jiran. They are just simple killing machines. Sun rakkoo guddaan qabu. Garuu kan qabsoofnu duris waan jechaa ture jira kan qabsoofnu wayyaanee qofa irratti miti waan wayyaaneen Tigree taate qofaaf miti. Fundamentally kan qabsoofnu jireenya uummata keenyaa fooyyessuudhaaf, nagaa isaa fooyyessuudhaaf, dinagdee isaa fooyyessuudhaaf, mirga isaa fooyyessuudhaaf. Kan ammoo sirnatu fooyyessa. Kanaaf sirna bututaa amma jiru kana sirna cimaadhaan ijaaruudhaaf jalqaba mataa irratti ijaaramuu qaba jechuudha. Kanaaf amma imalan biyya Ameerikaattis biyya adda addaattis godhuun hojiin irratti hirmaachaa jiru. Namoonni hedduun irratti hirmaachaa jiran ijoollee teenya qofaame ijoolleen teenya waliin mari'ataa jirra kun waanonni miti. Kunis mari'achaa turre irra. Akkuma isaan shakkan immoo humnoota kaabaa isaan jiran wajjinis mari'achaa jirra. Maaliif biyyatti of qofaan ijaaruu hin dandeessu. Biyya san amma booda waloodhaan kan ijaaramuu danda'u. Olaantummaan garee tokkoo, olaantummaan nama tokkoo, yaadni nama tokkoo kophatti biyya san fayyisuu hin danda'u. Kanaaf mari'ataa jirra. Mariin sun rood maappii Abiy jibbu tokko hin jiraami. Rood maappii waloo humnoota siyaasaa biyya sanii hammate. Jiddu galeessa godhamee erga qophaa'ee booda kan ta'e ta'a jechuudha. Dansa gaafiidhuma lammaffaan isin kaasee isin yaadachiisuudhaaf jecha tokko nuti dabalee isin kaasuu barbaada. Qabsoon Oromoo kriitikal har'a maalirra jira waan jedhu isin kaasee ture kanuma wal qabsiisee jechuukooti. Waan baay'een akkasitanii jirtan dhugaadha. Kallattii garaagaraatiin mootummaa kana kuffisuun akka danda'amu TPLF caalaa humna akka hin qabne dhiyeessuun hin danda'ame kan ammoo hin dandeenya waan jedhuun akkasitanii jirtan. Dhugaadha. TPLF Taaddaluu Tamaam ilma ishee reeffa ilma ishee irra teessistee waan baay'ee goote Dambidoollotti. Abiy Ahmed immoo guyyaa guyyaadhaan inni sun ikkoo bara dheeraa gidduutti qabsoo guddaa gidduutti guyyaa tokko raawwatameetidha.
fincila guddaa kaasee dhiiga namoota danfise. Har'a du'uun namaatu ajjeefamuun namaatu achuma dambidoollotti Amaanu'eel Wandimmoo gurbaa'edhaan shubbuxii mormatti rarraasanii achumatti addabaabayii gubbaatti bakka haati fi abbaan jiranitti kan rashanan. Suni guyyaa guyyaadhaan Oromiyaa guutuutti raawwatamaa jira. Viidiyoo wanti badarbee ati maxxansaa turte sana dura waggaa ja'a maxxansaa turre miti. Waggaa ja'a haala wal fakkaata. Dookumentarii ani teeraa GB teeraa lamaatii ol viidiyoodhuma wal fakkaata akkasitiin guutamee jira dookumentiin kun. Hamma yoomittidha eegama. Murtoon yeroo gabaabaa haala qabsoo Oromoo amma irra jiruutiin kan akkana kaasuun barbaade xumuraaf qottootu. Gaaffii Oromoo. Abi maal godhe ilaali warri TPLF suni nyajjee suni hidhuya. That was political killing bar. Yeah. Our political limit. This is sadistic. Wanni amma Oromiyaa keessatti ta'aa jiru keessattuu wanni Oromiyaa keessatti ta'aa jiru. Amma immoo Amaaratti illee ce'ee jiru. Dur bar namni wal mormee wal dura dhaabbatee wal ajjeesa. Arra bar bashannanaaf nama ajjeesu rabbi jee. The Ethiopian state has been transformed into criminal enterprise. Yeroo Mallasitti, it was an authoritarian developmental state. Sirna abbaa irree guddina dinagdee hundoofte turte. Sirna abbaa irree gaafiin qabu nama ajjeesanidha. Garuu sirnatu sijjeessa, sirnaa sijjeessa, mootummaa sijjeessa ture. Amma milishuma fedhe akka fedhe sijjeessa. Kasi ajjeesuu immoo gadi baatee waan mormiteef osoo hin ta'in waan nuti qabu. Bilbila si harkatti ergee bilbila san sirraa fudhachuu barbaade ajjeessa. Kuni anarkii, anokrasii kasiin jedhu sun this manifestation of extreme violence bifa adda addaatiin godhamaa jiru kuni kana wanni namni keenya hubachuu qabu. Sirni laaffatee the Ethiopian state became extremely weak and extremely violent. Violencein kun immoo kan jiddu galeessaan to'atamu qofa osoo hin ta'in decentralized, disorganized violence. Yeroo baay'ee dur illee kaasee kan hin jechaa turu. I think Huntington irraa hin fudhadhe fakkaata. The most dangerous thing for society is disorganized violence. Sirni abbaa irree yookiin immoo sirni riphee lolaa cimaan kan nama ajjeesuu nama hidhuu wayya. Sirni riphee lolaa hedduun jiraachuun tokko mootummaan humna isaa to'achuu hin dandeenye. Namuu sirni mootummaa keessa jiru sun akka fedhan nama ajjeesu sun disorganized violence jennaan. Hokkarri tartiiba hin qabne kun it became really a criminal enterprise biyya sanitti. Hammam eegama? Hin eegamuu hin qabu. Garuu lachuu wal bira oofuu qabsoos cimsaa garuu immoo yaadni kun mataa namaa keessa akka seenu. Yaadni kun mataa namaa keessa seenu. Hoggansi siyaasa biyya keenya kan gama adda addaatiin jiru kophaa qofa fiiguu qofa osoo hin taane. Amma waa lamatti ture waa socho'u kana dura. Gariin namaa bakka namichi kun badaadha haa ta'u immoo umrii dheeraa jira hangasii amma yoo dandeenya nyaadha wagati gadheen jiraadhaa jedha. Haga feetes yoo callifte anis bar callisee ilaalaan ture garam deema. Haga feetes yoo callifte itti hammaata malee itti fooyya'aa deemaa jiru. Saffisaan raawwatuu qaba nightmare amma uummanni keenya keessa jiru kun. Balaan hamaan uummanni keenya keessa kun yeroon isaa gabaabachuu qaba. Yeroo isaa gabaabsuudhaaf immoo sanboota maaltu dhufu kan jedhu yeroo gabaabaa keessatti mari'atame ejjennoo irra gahamuu danda'udha qaba jechuudha. Kana hubata beeki abiyyi. Nu hubata maali innis warri maali abbootii guddaan isaa isaan gorra tursiisaa jiranis waan beekan qaba. Kanaaf ajandaa adda addaa uumanii walitti bu'iinsa dalgaa horizontal conflict saboota jidduutti uumanii namni ajandaa guyyaa guyyaa wal fixuu kanaan biizii ta'ee waa'ee gara fuulduraa akka hin yaadne biizii godhuu barbaadan jechuudha. Kanaaf kitaaba tokko dubbisaan ture abbootii irree akka isaa kana kitaabni kun he called them the 3P authoritarians. Polarizing, populist, and post-truth. Ka ummata addaan qoqqoodu, ka waan girrigirrii qofa jaalatu fiduu fi ka dhugaarraa fagaate. Kuni tooftaa amma abbootiin irree ittiin deemaa jiran keessa jechuudha. Kana keessaa amma kan walitti bu'iinsa dalgaa uumaa deeman kunis akka namni hayyuun biyyatti, hoggansa biyyatti qalbii isaa walitti haratee yoo mataa isaa walitti qabatee karoora waloo ka baasu taate umrii isaa gabaabsuu hin danda'amu. Yoommoo san godhuun ka dadhabamu taate umriin sirnichallee hin dheeratu san booda garuu balaa kanarra hamaatti seenaa jechuudha.
Dansa tole obbo Jawaar amma haala waloo siyaasa biyyattiittiin isin dabarsa. Wanti guddaan Itoophiyaa keessa deemaa jiru egaa waraana Oromiyaatti waggaa 5 dura eegale haa ta'u malee walumaa galatti biyyattiin jeequmsa guddaa keessa galuun ispeeshaalii naannoo Amaaraatii fi kaaba biyyattiitti wanti amma deemaa jiru kuni kan dhalate wal waraansa Tigraay wajjin mootummaan kuni godhee eegasanii as waraanni Oromiyaatti jiru sun iddoo hundattuu bal'atee deemee jechuudha. Kitaaba keessatti waa'ee waraana Tigraay irra deddeebitee kaastee jirta. Achirraan ka waraana Tigraay san oolchuun ni danda'ama ture, kadhachaan ture, waraanatti deemamaa jira. Wanti kuni gara waraanatti deema. Especially waa'ee biyyoota biroo fakkeenya fudhattee keessattuu Sooriyaa fakkeenya fudhattee gareen Sooriyaa bulchaa ture. Gaafa aangorraa dhibamuudhaaf jedhu gosummaadhaan miidhama guddaatu natti dhufaa jira jedhee sodaa keessa waan galee fi waan biraatu dhalate jettee kaastee jirta. Maal ture mee achirraa haa kaatu? Haala amma jirus deebinee sirriitti kaasuudhaaf jechuu qooti. Yeroo sanatti wanti isin jechaa turtan mootummaa wajjin ispeeshaalii Abiyyi wajjin qaamaan ol argitee akka itti himaa turte kitaaba keessatti katabamee jira yeroo guruu baadhee. Walumaa galatti wanti yeroo sana ture maalidha ture? Itti aansee gaafiidhuma kana wal qabatee osoo hidhamuu baattee jirta ta'e yeroo sana waraana sana oolchuudhaaf carraa nan qaba jettee yaadda. Yeroo sanatti homaa oolchuu hin danda'amu. Qaama waraanaa san taata malee oolchuu hin danda'amu baay'inni toltuuleet. Duuba deebinee waggaa laalle garuu maaltu ta'e akkuma amma mari'annu kana sirna kana angorraa kaafna murna TPLF kan angorraa kaafna san booda akkuma reefu hin jeeka qabsoofnu isaan kaasuu qofaa miti isaan kaasuun tarkaanfii jalqabaa tarkaanfii itti aanu haala siyaasaa mirgaaf dantaa uummata keenyaa fi uummattoota kaanii eegsisuu kabachiisu fooyyessu uumuu ture. 2016 samar 2016 booda sirnicha kufuu akka dandeenyu kuffisuu akka dandeenyu konfidensiidhaan sochoona maaliif staying power akka qabnu sochii biyyoolessaa uumuu akka dandeenye hiriira guddicha booda ifa ture. Ajjechaa irreechaa booda sirnicha akka kufifne ifa nu ta'e ture jechuudha. Kanaaf san booda transition irratti ce'umsa irratti karoora baasaa deemne. Karoora kana keessaa tokko kan jalqabas hoggaa qabsoo eegallus kan yaadne maaliif qabsoo hoggaa pilaan gootu haala qabatamaa amaloota dandeettii laafinaaf sirna irratti qabsooftuu san sirriitti hubachuu qabda. Kanaaf sirna Ihaadig TPLF yeroo qorachaa turretti ciminaa fi jabina laafina isaa yeroo laalletti balaa fi carraa isa waliin wal qabatee dhufu hoggaa laallutti TPLF humna saba lakkoofsa xiqqaa keessaa ta'e waan dhufee fi adeemsi isaan kuffisuudhaaf godhamu akka gabaabatuufis akkasumas san booda haalli irra wayyaa akka dhufuuf maal godhuu qabna kan jennu qorannoo bal'aa marii bal'aa qophii bal'aa irratti goone jechuudha hedduutti itti yaadne keessattuu immoo akkuma karoorri tarsiimoon qeerroo irratti hojii irra oolchine sun 2012 dura kan inni irratti hojjechaa ture 2007 irraa hanga 2011 kan inni hojjechaa ture Arab Spring yeroo deemaa ture san cinaanis itti hirmaachaa ture ijoollee achi keessatti hirmaataa turan hamma tokko leenjii kennaafii ture wanni ji'a sadii keessatti wanni naannoo sanitti ta'e duuba deebi'ee akkan itti yaaduna godhe san dura yaadni ture maali sirna abbaa irree ta'u garagalchitaa san booda sirna dimokiraasii awwaala isaa irratti sirna dimokiraasii ijaarta. Lenin style san yaalaa ture revolution yaadaa ture jechuudha. Booda garuu kan agarree sirni tokko sirni abbaa irree tokko hoggaa kufu gara dimokiraasiitti ce'uu qofa osoo hin taane gara wal waraansaatti illee seenamu diigamuu biyyatti dhufuun akka danda'amu waan sodaanneef keessattuu ka Siiriyaa baay'ee influensiin godhe kan Liibiyaas aga tokko. Kanaaf irra wayyaa sirnicha laaffisuu qofa osoo hin ta'in balaa san booda dhufu hir'isuudhaaf risk san booda dhufu hir'isuudhaaf tarsiimuu hordofuu qabnu. Keessaa tokko murni TPLF alaan dhiibbaa irratti godhaa aangoo irra turuu akka hin dandeenye agarsiisa. Keessaan ammoo jijjiiramni yoo dhufe jijjiiramni sun aangoo yoo harkaa fuudhu taate malee nageenya isaanii dantaa isaanii hamatti akka miine amansiisuu barbaachisa ture. Kana keessaa tokko gaama dinagdee harka isaanii jiru redistributional cost kan jennu akka hin dhufne retribution takkaahuu haaloo bahuun akka hin dhufne security isaanii
olloota gamaa gamanaa jiraniif balaaf akka hin saaxilamne gaarantii kennuufii qabna turre. Kanaan kan walii gallee itti deemne. Akkuma ce'umsi eegaleen hubannaan kun rakkoo keessa galaa dhufe jechuudha. Probably dongorri nuti qabaachaa turre maybe wrong assumption hubannaa dongoraa qabaachaa turre kan hin jee nama qabsoo Oromoo keessaa dhufe yookiin mooraa mormituu keessaa dhufe irra nama sirna keessaa dhufetu isaanii wal hubataa. Atakaaroo hamaa keessa hin seenu yaada jedhu qabna turre. Kanaafis hin jee nuti lammaas gadduus kan deeggaraa turreef saniif malee rakkoolee isaanii wal qabataa ni jiran nu beekna turre. I think underestimate goone hagam takka achi keessa jibbi hagam takka akka jirus ni goone. Of course Abiy fedhiin hawwiin isaa waan nuti yaadne namni biyya sanii yaade ala waan ta'eef hin dhufee jalqabumarraayi. Amma diraamaa jidduu kana godhan irraa galaan fakkeenyaaf dubbiin guddaan ka'ee galee gaafa boombiin irratti darban jeesan. Boombii san amma Abiy mafaatu orchestrate godhe. Maqaa yaamee eenyu akka godhe irra ga'een jira sanias. Boombiin irratti darbamee kitaaba keessatti agarteerta. Daqiiqa muraasa keessatti mucaan ijoollee qeerroo achi jiran keessaa hokkasuma kunee ijoolleen boombii kana darbite Tigree miti. Afaan Oromoo dubbataa. Argee jira. Dongortanii jara kana xiqqoo waan qabinaa naan jee. Nama Abiy bira jiru dafee Profeesar Qeellee bira turan fakkaata gaafsan dafee wanti kun of eeggannoo godhamuu qaba. Of eeggannoo yoo deemuu baanne hariiroo dheera Tigroota wajjin qabnu ni hammeessa. Jennaan nan dhagaa sagalee isaa duuba jira dhiisi jedhee gadi ba'ee jara abaaree san booda dubbiin hammaataa deeme. Maal ta'e wanti maal ta'e wanni ta'uu qabe aangoo keessaa baafte san booda haga isaanitti buuftee reintegrate gochuu. Aangoo irraa baaftee reintegrate godhuu qabna turre. Wanni godhame maali? Dhiibbaa maal saba xiqqaadha. Real or assumed inamiidhaan marfamanii jiranii kanaaf warri akka hojjetes achi keessa dhokate warri kunis akka ummataattis balaan hamaan nurratti dhufaa jira kan jedhu haaloo nu bahuuf deeman kan jedhu sodaa hamaa saayikoolojii hamaa isaan keessa uume wanni mootummaan gama federaalaattis godhaa jiru waan san kan hammeessaa deemu isaan keessaas warri sharri yaadu waan san kan hammeessaa deemu godhee boodarra yeroo baay'ee yaalle yeroo baay'ee irra deddeebinee yaalle gaafa nu hidhamnutti lolli akka dhufu anaaf ifa ture. Pensa, egaa namoonni baay'een maaliifin kana sii kaase kana yaaluu kee namoonni baay'een hin beekan maal jawaariyyoo osoo ala jiraate waraana kana gaggeessu ture isa dhamiti dura Tolosaa fi Hagos iddoo wal jijjiiree ayyaana akkasii kakkasaa ture namoonni jedhanii kaasan jiru yeroo garagaraatti eegaati hidhaadhaa baatees ta'e kitaaba keessattis wantoota kana kaaftee wanti kun sirrii miti waraanni ka'uu danda'a jarri kun saba bicuu keessaa dhufanii dhiibbaa akkanaatiin gaafatti deemtanii saba keessa dhokatanii immoo sabicha of cinaa hiriirsanii rukutuuf deeman jedhanii waan akkanaa fiduu danda'an jedhee itti maan ture gaafaati jettu lakkii kun amma egaa manneedhaa galee akka carraatti jala bahee waraana sana irraa bilisa gochuudhaaf akkanidha malee isa dhamiti kan akka jedhee dubbachaa ture karoorma isaa fa'aadha kan waan jedhaniifin kana sii kaasee deddeebi'ee miidiyaatti baanis namoota. Ni baroorri akkasii jiru malee. Waan na boonsu keessa arralee uummata Oromoo irratti konfidensiidhaan kan hin dubbatu ammas fakkeenyaaf yaalii Abiyyee Oromoo fi Amaara walitti kakaasee deemuu barbaadu kan hin dura dhaabbadhuu fi Oromoon uummata gaarii beektaa uummata gamna. Uummata haqa isaa fi falmatu haqa namatti dabruu hin barbaanne. Waggaa afuriif hoggansi TPLF yeroo uummata keenya akkasitti ciisaa qabsoo hamaa keessa turretti Oromiyaa keessatti namni Tigree tokko hin dhugamu. Tigree hedduu kumaataman biyya keenya keessa jira. Dukamne. Naannoo biraatii bee haxaamee bahee bakka akkasumar wal falmaan turre keessa jechuudha. Kana Oromoo galateeffatuu qabanii, qeerroo galateeffatuu qabanii, erga immoo jijjiiramni dhufe ifatti irra deddeebinee waanuma ofii dhaga'uu barbaadan qabatanii deemuudhaaf jibbaaf tarii immoo maaliif aangorraa nu buuse jechuudhaaf haaluu irraa ka'ee waan taate malee dhugaa itti nu beekuma fakkaata. Pensa, egaa kana wal qabatee immoo gara birootiin deebi'ee kitaaba keessatti waan tokkotu deebi'ee dhufa. Jarri kanarratti waraanni akka hin banamne dhorkeen jira kadhachaan ture gara mootummaatiinis warra aangoo mootummaa harkarra qabanitti himan ture jettee kaastee jirta. Deebitee maneedhaa gaafa jirtutti namni si'ii fi mootummaa gidduu deemaa ture tokko waa'ee deemaa jiru
sitti deddeebisee akkasitti maa ture deebistee sitti simma akka turte waraanni isa akka danda'u dura sakaatee itti himtaa turte. Akkasuma immoo warra Tigraayis qunnamaa akka turan kaasteerta. Warra Tigraayis qunnamaa turan keessatti mootummaa kana kuffisuudhaaf isaan gaafa dhufanii Dabra Birhaan gahanii dhufuu akka hin dandeenye akka dhorkitetti yookiin immoo yaada isaanii akka hin fudhannetti especially keessattuu diigamuu waraana biyyoolessa Oromiyaa Itoophiyaadhaa raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaadhaa akka hin fudhanne jala sarartee keessee suni dhiibbaa guddaa akka fidu isaanittis deebistee himtee rakkoo guddaan akka jirudha. Mootummaa Abiyyi akkuma isaan irraa dhorkaa turte isaanis Abiyyi irraa dhorkitee irraa hiikaa maal qaba? Maaliif sana gochuu barbaadde? Mee sana sirriitti na kaasee. Gama lachuutu ultimately maali wanni barbaadu? Jijjiiramni dhufu kamiyyuu kan wal waraansa fidu, kan dhumaatii uummataa fidu, kan kufaatii biyyaa fidu akka hin taane barbaada. Gaafa Tigraay wajjin lolli akka hin seenne hoggaan jedhu isaan keessaa warra yakka hojjetes dhukkubbii osoo qabnu seeratti dhiheessurra irra dabruu fi wayyaa haaloo ba'uun hin barbaachisu araarsuu wayya kan hin jechaa turee fi yakka isaan hojjetan yakka namoonni isaan keessa turan hojjetan waan hin wallaaleef miti isaan qofaa miti beeka jarri aangootti baasnes yakka isaan uummata Oromoo irratti hojjetan sirriitti hin beeka garuu taa dabarte gundoo taa haftee guddoo waan jedhamu jira. Kanaaf lolli Tigraayis akka hin taane kan hin barbaadaa tureef waan inni namoota dhaabaa akka TPLFs ta'e namoota isaan keessa jiraniif hawwii naatoo addaa qabuuf miti. Oromoofis Itoophiyaafis hin fayyadu miidhaa fida jedheen yaade. I think sirriin tures miidhaa malee lola sanirraa miidhaa malee faayidaan argame hin jiru. Gaafa TPLF dhufaa gad dhiyaataa dhuftus mari'achaan ture. Isaan qofa osoo hin ta'in qaamota dippiloomaatota wajjin marii bal'aa godhaa turre. TPLF haalli ittiin dhufaa turan kanuma 91 sanirra deebi'u karoora 91 waraana cimaa qaban turanii waraana cimaa qofa osoo hin ta'in karoora siyaasaatii fi jaarmaa siyaasaa cimaa ijaaranii dhufan jechuudha. Mootummaa darguu kuffisanii mootummaa tasgabbii qabu ijaaruu danda'u at a minimum. I'm a statist, you know. State importance of state ittiin amana. Statein mataa jirutti maal jedha waraanni maratu san. Mataa jirutti amaamaa maran yookiin immoo martoo jedhanii. Martoo barbaachisaadha. Mataan jiraachuu qaba. Sabbata Siratee tokko dhufachuudhaaf. Addalee jechuu dandeenya natti fakkaatu hunduu gurbaan. Waan amma jechaa jiru kana gaafasis hoggaa dhufan waraana hamilee guddaa qabu jeneraalota jajjaboo qabu dhufaa jiran. Garuu karoora siyaasaa hin qaban turan. Jaarmaa siyaasaa hin qaban turan. Hoggansa mallas hin qaban turan. Jaarmaa Ihaadeeg jedhamu hin qaban turan. Abiyyoota Dimookiraasii fi kana karoora hin qaban turan. Osoo dhufanii Finfinnee to'atanii balaa hamatu biyyattiitti dhufa malee balaa hamatu biyyattiitti dhufa malee Oromoofis uummata hundaafuu balaa dhufa. Waraana irratti illee kan inni barreesseef utubaa biyyaa keessa tokko waraana. Waraana biyya tokko ka diiguu waraana kophatti qophaa'ee jabaa qabaatte bakka bu'uu danda'u yoo kaa'atteedha. In fact diigamuu iyyuu hin qabu waraanni biyya tokko itti fufuu qaba. State continuity waan mirkaneessu keessaa raggaa'isu keessaa utubaalee aangoo jedhee yeroo baay'ee naasoo tokko jira utubaalee keessa tokko waraana. Raayyaan baay'ee barbaachisaadha. Institushiniin sun. Isaan akkuma gaafa darguu san bittinneessanitti kanas bittinneessuudhaaf dhufan ture. Kun rakkoolee baay'ee fidee dhufa ture. Kanaaf warra yaadana gaafataa turetti tokkoffaa Oromoota gidduuttis marii guddaa goone. Qondaalota mootummaa keessa jiran jeneraalota wajjin hayyoota biyya keessa biyya alaa jiran abbootii qabeenya wajjin we did a very serious discussion. Oromoon kun beektaa gaafa ijoollee waan jaan jira gosti gaafa cittee walitti citteedha. Gaafa dubbiin hammaattee balaan dhufe namni keenya kama yeroo kan ija wal arguu hin dandeenya kanatti walitti hasaasuu eegala. Kanaaf hedduu walitti hasaasne ana qofaa miti marii bal'aa goone. Jarri kun biyyattii yoo qabate toltu hamtuutu hammaate jennee ilaalle. Kanaaf murtiin ture
haalaan qabatamaa jiruun diigamsa biyyaa balaa guddaa buusa kan jiru murteessine murtii kanas qaamota dhimmi ilaallatu hubachiifne akkuma jedhan kasan irraa hafe dubbiin seenaadha. Seenaadha. Egaa seenarra immoo masaa deebinu kan seenaa kana asiin golamne keessaa waan barbaada. Sirni raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa yeroo ammaa jiru kuni kallattii garaagaraatiin I think isaanis wanti isaan seenjichaa turan tokko yakkamtoota keessaa arginee namoota muraasa fudhachuu dandeenya. Gaafa isaan waraana keessatti dhufee biyya qabataa 1991 dhuftanii itti deebistuu fi lakkii hanga ta'e ni hammannaa seenjichaa turan. Raayyaa ittisa biyyaa amma jiru kana kan isaanii keessaa haa baasnu iyyuu yakka waraanaa raawwatee jira Itoophiyaa keessatti iddoo hundatti iyyuu. Naatoo addaa qabdaa fi immoo biyyuma eeguudhaafidha institushiniin tokkichi jiru isadha. Hanga waraanni biroo ijaaramuttidha achuma ta'uu qaba jechuudha. Achumatti qusachuu barbaadde immoo naatoo addaa qabdaa fi yookiin immoo hinuma jira bakka haa taa'u jarri kun jettee tumaamta. Institution agency waan jedhamu jira. Dhaabbataaf naatoo addaan qaban. Keessattuu kan durii caala har'a dhiisii gaafa TPLF of duuba deemtee raayyaa ittisa biyyaa akka jirutti balaaleffachuurra agaazii jennee kutaa waraanaa tokko qofarratti xiyyeeffataa turre. Kutaa waraanaa hedduutu hirmaachaa ture garuu agaazii qofarratti fuulleeffataa turre humna komaandoo qofarratti yoo yaadatte. Sababa qabna. Maaliif tarii barnootaan baradheerraa taatu seenaa nan baradhaa waa'ee state waan jaan kana vaaliyuunsi statein mataadha. Mataan yoo jiraate waa itti marta rifeensa isaa ciraa isaa tolchita. Dhaabbata raayyaa biyya tokko diiguun balaa hamaa qaba. Look Siiriyaan waan ta'aa jirtu amma. Liibiyaan waan ta'aa jirtu. Akka dhaabbataatti institushiniin tikfamuu qaba. Namoota achi keessaa qondaalota gubbaa amma gadi amma gubbaa yakka keessatti hirmaatan ga'umsa hin qabne jijjiiraa dhaabbaticha immoo riifoorm godhaa jijjiiraa deemsisuudha barbaachisa. Malee dhaabbatichi akka jirutti akka dhaabbataatti akka jiru yoo deemtu taate even amma sochii riipololaa keessatti humna guddaa yuufuma raayyaa ta'uu danda'u jaartee yoo dhufteewu dhaabbata san diiguun biyya ni dadhabsiisa. Fakkeenya akka TPLF sii kenna. 91 yeroo dhufanitti waraana raayyaa biyyaa humnaanis hundaanuu gituuf qabatanii dhufan. Guutuutti diiguun isaanii garuu rakkoo itti uume. Fakkeenya humna qilleensaa. Humna qilleensaatii fi officer corps leenjii mana waraanaa leenjilee godhamaa ture. Diiguun isaanii raayyaan ittisa biyyaa Itoophiyaa bakka sanatti deebi'uudhaaf waggaa 20 ol isa fixate jechuudha. Maaliif institutional memory waan jedhamu jira. Jaarmaan tokko waraanni biyyoolessaa kun amma Minilik jalatti ijaarame sammuu Haayile Sillaasee keessatti modernize ta'a ammayyeeffamaa dhufe darbuu keessatti hufe. Institutional memory jira. Jaaramaa akka dhufe. Raacitii jira jechuudha. Warra keenya beektamte waggaa biddeena tolchan biddeena irraa tolchanii waggaa fixan lixii haga haftisan jala balleessan tolchan. Isii bulchanii achuma irratti immoo boros daakuu itti dabalan. So hamtuu imaammata hamaa keessaa fuudha. Qondaala hamaa keessaa baasaa. Ka jiru itti tursiisuu humna haaraa ilaalcha haaraa immoo itti dabalaa deemuu barbaachisa. Kanaaf of eeggannoodhaan ilaaluu barbaachisa kun. Akkuma siin jee warri TPLF kan humna guddaadhaan dhufee buqqaasee lakkoofsaan dhufanii biyya tasgabbeessuu haa danda'an malee humna raayyaa biyyattii ni laaffisanii isaan qofa osoo hin ta'in loogiinii fi madaalliin humnaa waraantichi waraana biyyaa akka hin fakkaanne godhan jechuudha. Yeroo dheeraa hagam mallee rakkoo ishee keessa fakkeenyaaf ethnicization of the army amma agarru kuni zabana TPLF bal'ataa akka dhufe. Kana jechuudha. Ammas taanaan namoonni tokko tokko hubachuu danda'an. Qondaalonni jajjaboon naatoo uummataa qaban akka jiran nan beeka. Itti dhiyeenyaan hin bira ture yeroon biyya tures boodas wal qunnamtii qabna. Warri hamaa ta'anii hanna keessa yakka keessa galanis baay'ee jiranii dhaabbaticha akka dhaabbatatti garuu tursiifamuu qaba. Bensa egaa kana jennee duubuma waan ta'e xumuraa deemuudhaaf inni ammas duubatti deebi'ee waa'ee TPLFtis gaafa dabaru. Ammatti hin dhufna.
TPLF har'a Abiyyi wajjin haala yeroo waraan duraa san keessa waan galee fakkaata. Haala amma jiru akkamitti ibsita? Angurra wal kaasuu warra TPLF deebi'anii harka Abiyyitti kufuu Abiyyi immoo isaanittuu deebi'ee baacee imeeliidhaan pirezidaantii filachaa jechuutti ce'uu walumaa galatti haala amma jiru kaaba Itoophiyaatti karra TPLFitiin jiru akkamitti ilaalta? Garamitti nu geessaa jedha jettee ilaaltaati? Abiy bar Itoophiyaa suuq badaratee godhe. Tapha ijoollee godhe bar. The guy is not serious. Isaaf tapha itti fakkaata. Waanuma xiqqoo ta'uma ijooltanii itti fakkeesse waa'ee biyya. Dhugaadhaa siin taphattee nama lolchiisuu gaafa aangoo jiddu galeessaa qabatte keessattuu biyya Itoophiyaa keessatti aangoon jiddu galeessatti hedduu konsantireet ta'e keessatti nama lolchiisuu waliin da'uu kana kaasuu kana ajjeesuu hin dandeessa. Miidhaan inni dhimma waliigala biyyaa irratti qabu maali ka jedhu yaaduu dhabuudha. Jalqabas lola sadiitti haalli itti deemame. Sanbooda lolli sun akka itti goolabame. Lola san qaama afurtu irratti wal hirmaate. Asiin Abiyyi mootummaa federaalaati, humnoota Amaaraati, humnoota Eertiraa gara tokko ta'anii, humnoonni TPLF gara tokko ta'anii kan lolan. Afur ta'anii lolanitti lama ta'anii gaafa araaraman immediately lama alatti hafan jechuudha. Sun waliigalteen Pretoria waliigaltee nagayaa hin turre. Waliigaltee hariiroo lolaa jijjiiruu qofa ture. It was just reconfiguration of forces. Kun rakkoo amma Amaaratti uumame kana akka dura bilchaataa ture akka dhoohu godhe Eertiraa wajjin fuuldura dhaabbannaa keessa galchee Tigraayitti immoo nagaa waaraa fiduu hin dandeenye. Kalkuleeshin Abiy fagoo yaaduu hin danda'u. Maaliif barnoota hin qabu, muuxannoo hin qabu, wisdom immoo hin qabu. Beektaa yoo beekumsa qabaachuu baatte, yoo muuxannoo qabaachuu baatte, yoo xiqqaate wisdom maal jedhaniin qalbii qabaachuu qabda. Inni haaloo qaba. Gitaachoon arrabsaa ture jedha. Abaloo akkanaan jechaa ture. Abaloo jeneraal Abaloo gaafa waraana ture gurra qabeena deemaa ture. Haaloo bahuu irratti fuulleffate namoota salphisuu irratti. So kalkuleeshinii inni dura qabaachaa ture maali? Bakka amma TPLF wajjin wal ta'eera. Waraana TPLF cimaa kana qabadhee Eertiraas nan rukutaa, Amaaras nan rukutaa yaada jiru ture. Proposal irratti godhe warra Tigrootatti. Amma bakka Isaayyaas kana akka fidnu jennaan jarri nuti lola keessa turre hin barbaannu jedhanii. Plan B itti deemee jechuudha. Plan B isaa maali? Eega wal ta'anii tokko ta'anii naannoo hojii hiriiranii Eertiraas Amaaras naa dha'uu didanii adda baaseen garee tokko qabadhee garee tokko immoo rukutee warra kaan waliin rukutaa jedhan. He was so sure. Yoo yaadatte waa'ee kitaaba kan hogganaa eegalu kan waan dubbachaa ta'uu hin danda'u kuni. Eventually maal ta'e? Humni waraanaa TPLF, humni waraanaa Tigraay waggaa TPLF bakka lamatti bahu humni waraanaa garuu saabbatee Dabra Joonfaa jalatti galee jechuudha. Kanaaf amma hariiroon Abiyyii fi Tigraay pre-2020 tti deebi'ee jechuudha akkuma jette. Maal ta'ee Tigraay akka Abiyyi yaade dhufee isa wajjin dhaabatee Eertiraa yookiin Amaara rukutuun hafet Tigraay deemee jara lamaanitti dabalame. Waan ofii hojjetaniin amma maal jedhama jidduu kana warri kaabaa wal ta'ee nutti ka'uudha warri kaabaa warra kaabaa haala tolchee ka walitti fide tarkaanfii gocha inni godhedha. San qofaa miti bar eebii boodarra mari'annaa Oromoo diinaan marsiise bar gurbaan kun Amaaraan lole Tigraay lole Eertiraa lole Somaalee lole maali kun siyaasa akkami kun no siyaasni even geemiyyuu taphanne yoo keetu taate cinaa ofii qabdee cinaa kaan hin deemta malee hunda diina godhate amma Oromoo keessatti dhokate abboonummaa Oromoo qabatee dura dhaabbachuu yaalaa jira. Kun gaddaafaa ofii uume balaa ofii uume uummatatti fiduudha jechuudha. Dansaa Jawar wanti guddaan amma siif kaasuu barbaadu maalinni hiriira humnoota especially yeroo ammaa kana jiranii kana akkamitti ilaalta? Akkuma isaan jedhanii kallattii garaagaraatiin wantoonni mul'atan jiran. Eertiraan yeroo ammaa kanatti
Isaayyaas ibsa baasee gadda kaleessas haasaa ture miidiyaatti dhiyaate dhugaadha suni waan jechuu barbaadanii fi waan gochuu danda'an garaagarummaatti beekuu hin danda'amas. Odeeffannoo sirriitti qabda waan ta'eef daangatti waraana iskifatanii jiran kallattii hundaanuu. Sana bira iyyuu darbee Eertiraan hanga ammaatti yeroo waraana sana seentee daangaa Tigraay kan qabattee lammiilee Itoophiyaa kan turan waraana dura jechuu kooti ofiisaatti fudhattee hanga saawwaatti fuutee leenjisaa jirti lammiilee Itoophiyaa kan turan lammii Eertiraa gootee jechuudha dirqiidhaan. Waraqaa eenyummaa Itoophiyaa kennaafii jirti. Daangaa Itoophiyaa keessa jirti jechuudha walumaa galatti. Sana bira iyyuu dabartee ammoo daangaatti waraana iskifachaa jirti. Warri TPLF koomirra ta'aniira jechuu dandeenya. Koomirra of ta'e jedha. Jaarsi tokko wallaa keenyaan koomirra ta'anii jiran qophaa'anii jiran jechuun istaandi baay'ee yeroo dhuma kamittuu waan tokko gochuudhaaf. Warri Amaaraa haala amma jiran kanaanii garaagarummaa gidduu isaaniitti iyyuu jiran wal quba waliin qabanii warri faannoo jedhan kuni waraana keessa kan lixan akka isaatti waan ta'eef araara Piriitooriyaa booda waan ta'eef wal hubannoonii fi ayidooloojiin isaan abiyyitti waraanan garaagara ture. Kun 4 kiiloo galuudhaaf qabsaa'aa kun Pireestii deebisuu dhachuudhaaf qabsaa'aa walii galuudhaaf dhabanii yeroo dheeraa turan. Amma isaan iyyuu walitti dhufanii waraana waloo yeroo tokkotti labsanii naannoo Amaaraa iddoo hundatti waraana gaggeessaa turan tibba darbitan. Amma immoo miidiyaaleen isaanii akkatti jedhanitti walii gallee deemaa jirraa jedhanii kaasaa jiran. Humni gara kaabaa kun walumaa galatti nu weeraruudhaaf nu rukutuudhaaf jedhee abiyyiin nu warwaatu kuni dhugaan fakkaatu isitti maal jetteetidha yaadda jechuun barbaada. Walumaa galatti kana jechuun kan koo abiyyi cinaa haa hiriirru abiyyi yaadee garuu jechuu koo akka hin taane nama hubachuu qaba uummanni atillee akkasitti nama hubachuun barbaada sirriitti. Wanti deemaa jiru kun warri faallaa abiyyi jiran kuni waluudhaan garbitti deemaa jiranii. Ispeeshaalii wanti kun Oromiyaatti dhufa waan ta'eef daangaan teessuma aangoo biyyattiidha Oromiyaadha waan ta'eef kan akkamitti ilaalta? Abiyyiif galanni haa ga'u cinaa tokko hiriiranii jiran kun waan dhoofamuu miti. Qofa yeroo hunda akkamitti as geenye ka jedhu namni gaafachuu qaba. 2018 hariiroon humnaa akkam ture? 2022 hariiroon humnaa akkam ture? Amma hoo maalirra jira? Common denominatorin 2018 cimina humnaa balance of power fudhatte nuuf cimaa ture humna haaraan dhufne. 2019 laaffataa dhufne maaliif? Humna Oromoo wajjin lola keessa seenee Abiyyi. Jigiin baafadhee gara biraa goreen hunatti duule. Beezii isaa laaffisee jechuudha. Osoo Oromoodhaan wal loluu baate lolli Tigraay hin godhamu. Balance of power jijjiiranii laaffatee bakka dhaabatu namni yoggaa boksiidhaaf dhaabate dura miila tottolfatanii bakka dhaabatu. Miila tokkoon dhaabate jechuudha. Kan siin falmu immoo miila sallaaleeti. Tarkaanfii muka fudhatu. 2022 carraa ture. Biyyattii gara nagaatti fiduudhaaf. Deebisee balance of power keenyaaf kasaas cimsuudhaaf. Hin taane. Dhiibee tokko godhe. Amma sonni nu godhaa jiru tokko waan barama. Kallattii hundaan diina nutti godheera sitti himaan. Biyya keessatti Amaara wajjin, Tigree wajjin, biyya alaan Somaaliyaa fakkeenya waan maraatu miti wanni Somaaliyaa wajjin godhe. Bishaan arganne jedhee sabboon waggaa 5 angoora ture afrajaan 5 angoora ture san wanni tarii Abiyyi ittiin galateeffatamuu danda'u. Oromolleen ittiin galateeffatamuu danda'u. Hariiroo diinummaa Somaaliyaa fi Itoophiyaa gidduu jiru san laaffisuu ture. Deebisee uummata madaa qabu sun tuttuqee diina godhate ittuun fufne immoo deebi'ee harka kenne. Of tuffachiisee jechuudha. Maal jetti karrayyuun waggaa mammaattu beektaa? Togorrii beektaa albee isaanii san? Akka waraannetti luqqifatan yoo waraanuun henne luqqifattu. Waan waraanuun henneef luqqifate. He blinked. So amma dhugaan sa'in ka amma isaa fi Hassan Sheikh wanni godhataan kana no the alliance remains. Kun dhugaadha. So kana keessatti Oromoon fala maal qaba? Jennee ilaaluudha. Opshiniin tokko ka Abiyyii fi namoonni tokko amma propose godhan. Oromoon Abiyyii wajjin wal ta'ee
tumsa kaabaa fi gama biraatillee dhufaa jiru kana ofirraa faccisuu qabaadha. Theoretically olaalte dhugaa fakkaata. Practically qabatamaadhaan ni danda'amaadha. Akka yaadatti akka opiiniyoon jettu tokko jira. Akka yaadatti yaadi gaariidha. Raawwisaatu rakkisaa dheedan. Afaan isaanii haa fudhannuuti. Akka yaadatti yaada gaarii ture. Raawwisaa garuu rakkisaadha. Maaliif? Hoggansa biyya jalatti hin danda'amu. Maaliif? Tokko isii for leadership trust is the currency. Oromoo keessatti dhiisi. Opiiniyoo keessatti namni abiyyitti amanee lola seenu hin jiru. Yeroo adda addaatti nama waan ganee jiruuf you know, you can cheat some people sometimes, but you cannot cheat all people all the time. Yeah. Nama hedduu ganee waan jiruuf duula deemuun hoggana kee amanuu gaafata. Mormituu miti qaama Oromoota isa bira jiran qabatee socho'uu hin danda'u. Tokko. Lammaffaa bilchina hoggansaa humna ummataa kana humna qaamolee siyaasaa kana walitti fidee tursiisuu danda'u hin qabu. Kana practically agarreerra kun waan theory miti. Ammas politika mannaharaa tokko dubbata bar duriyyee mannaharaa takka hin beeytani. Politika mannaharaa taphachuu barbaada beeyta politika duriyyee ka asii kiisa keetii fuudhee kiisa namaa keessa kaayee achumatti gara galchee ittiin deemu. Laal waan inni godhamu. Tanzania gaafa wal ga'e marroo faati maal ergaan inni erge. Waltaanee warra kaabaa nuti dhufan kana maal jedhan. Waa'ee warra kaabaa boodeetti dhufna rakkoo Oromiyaa haa furru jedhaniin. Inni furuun barbaadu rakkoo. Inni si bituu barbaada chirichaaroodhaan. Siyaasa jumlaatti namanu chirichaaroodhaan tokko tokkoon keessaa bituu. Waraana bilisummaa Oromoo ijoollee kana bosona kan galche rakkoo siyaasaatu jira. Rakkoo siyaasaa san teenyee haa furru jennaan san furuun barbaadu. Instead tokko tokkoon isaan bituudhaaf gamaa gamaan asoo socho'e. Hin taane sun jalaa cufamnaan waama maal godhe? Gamanaan dhufee immoo gara keenya gara paartilee bitachuudhaaf tattaafata. Kun maal godhaa? Wal amantee humna taatee deemuu hin dandeessu. Abiy is incredibly incompetent in long term planning. Karoora baasee tarsiimoo baasee lolli keessatti lolli akkanaa kuni tokkoffaa lola hambisuun hin danda'ama baramma. Humni kun iddoo walitti dhufee dhaabatee lola hambisuun numa danda'ama waliin dhaabachuu qofaan. Nama dantaa sabaatiif biyyaa hin qabne waan ta'eef ilaalcha mul'ata akkasii waan hin qabneef nuu miti opiidiyoo waliin hiriiruu hin dandeessu. Odoo hiriiranillee guyyaa lama sadii hiriira san waliin tursiisuu hin dandeessu. It's so childish bar maal godhu ture sitti fakkaate bar kana namoonni baay'een waan isa wajji rakkoo dhuunfaa qabatu fakkaata. We tried bar maal godha ture sitti fakkaate magaa waa'ee gaaddisaa yaala turre. Lammaa yaamee ana itti himata. Kamaal yaamee Daawud itti himata. Daawud yaamee Leencoo itti himata. Walumatti buusuudha. Osoo amma akka namni keenya hawwu kanaa'u tokko taanee walitti dhufnee isa cinaa hiriirree torban lama osoo hin turiin adda diiga. Kanaaf maali? Oromoon isa wajjin hiriiruun isa wajjin salphachuu fiddi amma. Mark my word. Ofirraa ittisna jechuudhaan. Hariiroo humnoota dhufe kana ofirraa ittisna jechuudhaan. Isa wajjin hiriiruun isallee kufaatiin oolchu wajjin salphachuu fiddi. Kanarra falli jiru maali? Oromoon tokkoffaa mana fi warri sirnicha keessa jirus kan sirna ala jirus post Abiy irratti akkasiin jedhetti qopheeffachuu namicha ofirraa gaggeessu mooraa ofii cimsachuu saboota biraa wajjin haqa isaanii eeyne haqa keenya tikkafanne naannoo sanitti nagaa buusuu irratti waliin hojjechuutu fayyada malee osoo haga feene waan inni madaa inni saba keenya waggoota 6-7 kana godhe hunda afoona lillahi jenne dhiifne nu hundi odoo waliin hiriirre balaas deemaa jiru kana isarraa isitti sun dandeenyu ofirraa isitti sun dandeenyu. Inumaa balaa isatti balaa nama hariiroo nama dhufaa jiru kun hariiroo isarratti fuulleffateedha.
hariiroo abiirratti diinummaa abiirratti xiyyeeffate kana Oromoo irratti guutuutti jijjiirree isa wajjin kufnee salphachuudha fida. Dansa egaa kana akkas eega ta'ee keessotti wal ijaaruu mana ofii jabeeffachuu warri keessa jiranis warri ala jiranis jettee kaastee jirta akka Oromootti wanti jiru. Kana wal qabatee gaafiin amma kaasuu barbaadu dookumentarii dhimma tibba kana wal qabatee deemaa jiru irratti mormii guddaa gaggeessaa jirta argaan jira irra deddeebiidhaani. Jalqaba waan biroo barreessitee turte itti deebistee dookumentariin mootummaa irraa ba'es barreeffnaan waan biraas barreessitee turte. Akkamitti ilaalte dookumentaricha? Karoorri dookumentarii sanaa maal fakkaata? Seenaa seentaroo sanaa wal qabatee bahee namoonni baay'een jibba Oromoodhaaf qabanii dhugaa dubbachuudhaaf namoonni miidiyaaleen isaanii miidiyaaleen ispeeshaalii afaan Amaariffaa dubbatanii afaan keessaa baafataniituma guuttatanii warra dubbatanii jiran. Dookumentarii tokko I think yeroo sana maneedhaa jirta ta'ee ala jirtaa yaadadhu በመጥረቢያ ዛባ መቱኝ እንደዚህ ያረጉኝ ጀብቶክ ግን ማገርተ ያዳ ጭቴትሌ ከንደሙ ኦሮሞን ገራ ኬሳ ነማ ባሴ ነማ ኛታ ፎን ነማ ኛታ ዲገ ነማ ጋወረ ጅራኒ ዶክመንተሪ ደለጋን ቱረ ወረ ዶክመንተሪ ሰን ደለክሲስ ኬሰቱ እንተሎ ማአዛ መሐመድ ጀደምቱ ሱኒ የሮ ሰነ ስሪት ዱበ ዳበቴ መለ ከፈልቴ ዋንሰነ ደለጋቱ ተለት ደለጋቱ ረካ ከንታ ሰነ የሮ ስሪት ያዳ isee fanti gaafa keessatti argamtu dookumentarii keessattuu mucayyoo sanaa irratti dhugaadha wanti kun warra jibba Oromootiin guutamantu waan kana dalagaa jira namoonni jiranii waan sana fudhatanii itti deemaa jiran. Gama birootiin immoo atis yaada kee kaaftee jirta. Walumaa galatti yaada amma deemaa jiru kana walitti naa kaasiitii maalidha hiikkaan isaa itti kaasta? Yaada gaafan duula marsaa kanaa kana eegalu BBC irratti waan hin jedhe. Abiyyee Oromoo keessa boqochuu barbaada. Bara 2019 hanga 2020 dookumentarii ati jettu Oromoo irra godhamu kana hunda maalleen eessaa dhufaa ture? Miidiyaalee amma ati jettu kanaaf eessaa kennamaa ture? Mootummaarraa kennamaa ture. Yaadattuu miti imeeliin namoota adda addaa haakii godhamee miliyoona 38 miliyoona maal godhamaa ture sun. Nullee yeroo san fayyaalummaa qabna beektaa amma waan tokko hubannee jirra. Mee fuudhuma si deebisa. Buraayyuu irratti masaakir jedhamee yeroo iyyamu tokko yaadatta? Sanii as amma poolisoota yeroo san achi keessa turan dahannatoota yeroo san turan namoota hedduu mana hidhaattis hidhaasee gabee gaafadhe waa baay'een arge. Nu beektaa fayyaalummaa qabna. Abaa'oon galaa waan jiruuf abaa'oon poopulaar akka ta'e waan beekaniif Abiifaan jalqabumarraa abaa'uma qaballeessuu barbaadan. Orkestireet godhanitti dhumaatii namni sun akka dhumu godhan. Dhumuu qofa miti. Yaadattu akka itti miidiyaan, televezyiin, reediyoon mootummaa halkanii guyyaa waa'ee masaakirii sana haasayaa ture. Abiyyuutu gurraacha dhaqee gaaboo. Achirraa eegalee bara. Shaashamannee gaafa hin dhaqe. Gurbaa sana ajjeesanii booda irra geenye bara kitaaba san keessatti agartee jirta miti. Gurbaan sun Amaaraa hin turre gurbaan sun Oromoodha. Viidiyoo san tokko laallee warra san godhe irra geenyet itti himne warra mootummaatitti. Guyyaa lama sadii booda mucaan makiinaan dhahee ajjeese. Mucaan waan san qindeesse. Sanii asitti fufuu dandeenya kan Dambidolloo kan Ajjeechaa Wallaggaa maal godhamu kana. Kana hunda ilaalchi farra Oromoo biyyattii akka fudhatu gochuudhaan namni biyyatanii akka bineensatti akka nulaalu godhan. And they are successful. You have to admire them negatively yoo ta'e. Kana kan godhe Abiy faadha mootummaatu godhe bar. Hedduu kaasuu hin danda'a. Amma fakkeenya waa'ee Ajjeechaa Caaluu galgala san kan hin barreesse agartee nuun keessaa dhiisee jira. Reefu mucaa otoo hospitaala hin gahin wayyaanetu ajjeese jedhii barreessinaan jechaa turan. Ijoolleen tuni eegumsa keessaa dhufan security structure keessaa waan dhufan waan akkanaa qofa leenjifte jedhu wayyaane. For all political problems security solution securitize godhuu barbaadu jettee. Kanaaf amma dhimmi dheengaddaa kun yoo dhufu maafiin hirmaadhes takkaate. Tokko
waa malee dubbiin kun akka hin dhufneef Oromoo durchisiisanii Amaara duulchisuudhaaf akka ta'e shakke jalqabumarra. Lama dhimma Dambidolloo sun hordofaan ture. Dhimmi Dambidolloo sun yaadatta dubbii sun ta'e hoggaa jedhamu qaamni mootummaa garagaraatu tokko ta'e jaa tokko hin taane jaa immediately garuu laal maal jechuu yeroo san namni butamuu isaa hin beeknu jecha garuu shaneetu butee jedhu. Namni butamuu hin beeknu jecha shanee butama jechaa jiru. Hiriira mormii miidiyaadhaan duula godhamaa ture san kan miidiyaan dabarsaa ture. Ati bar miidiyaa YouTube xixiqqaa kana dhiisi. Namoonni bifa adda addaatiin fedhii isaaniitiin isaa ta'u garuu jara saniif risoorsii barbaachisu kenne kan uummata keenya irra duulchisaa ture mootummaadha. Maaliif? Immediately akkuma aangootti dhufeen mooraa Oromoo keessatti hawwiin isaa entertain ta'uu akka hin dandeenye hubate Abiy. Hawwiin isaa sirna abbaa irree nam-tokkee jaaruudha. Tokko Oromoon sirna abbaa irree mootii fudhachuudhaaf saayikoolojii saniin qabu. Lammaffaa namootaa fi jaarmaalee jajjaboo jira kan isaan mormuu danda'u. Sanirra hawwii isaa san bakkaan ga'uu danda'a. Yaada kiyyaan wajjin deemuu danda'a kan jedhu mooraa siyaasaa Amaaraa ture. So mooraa siyaasaa Amaaraa if jala hiriirsuudhaan mooraa siyaasaa Oromoo xureessuudhaaf effectively itti fayyadame. Kan ammoo kennuufii qabna. He was very clever. Nuti fayyaalummaa qabna ture gaafas. Amaarillee fayyaalummaa qaba. Look, Amaaraaf Oromoon wal diddaa siyaasaa waggoota 100 qaba. Kuni waan dhoofamuu miti waan tokko maal jennee garaagarummaa guddaa qabna. Gadoo jira, godaannisa jira. Ilaalchi keenya akkaataan seenaa itti yaadannuu fi akkaataan fuuldura itti dhawwaaqnu garaagarummaa qaba kun gaafii hin qabu. Easily walitti buusuunis ni danda'ama. Kanaaf humna Amaaraa san fuudhee nurratti kakaase yaadattu waan ta'e waa'ee amma gaafa lola Tigraay ibn lola Tigraay ittiin qabsiisuudhaaf dura anaaf Baqqalaa ajjeesuudhaaf ture. Mana murtii dhaquu dinne. Plan B itti deeman. Plan B maali? Wallaggatti namni intarneetii cufanii silkii cufanii gara fuuldura eenyu akka godhe I have an idea. Buttaa Dambidoolloos eenyu akka godhe I have an idea. Kan Wallaggaa sanis intarneetii cufanii kan amma Wallagga lixatti paarlaamaa Itoophiyaa keessatti waan godhamaa ture isa yaadattu? Do you remember? Ilaalcha farra Oromoo akka Oromootti of jibbuu hin geenye nuti. Naaf Baqqalaan mana hidhaa turree tokko kan of nu jibbisiise waan hunda caalaa dulli miidiyaadhaan Oromoo irratti yeroo san godhama miidiyaa Itoophiyaa miidiyaa mootummaatiin mootummaa Abiy hoogganu godhamaa ture. Humna Amaaraa Oromoo irratti jibba hamaa itti kakaasuudhaan akka cinaa hiriiran godhe. Maal argate Amaarri achirraa? Oromoon sirriitti dhaggeeffadha. Maal argate Amaarri? The dark side baasee Oromoo irrattis Tigree irrattis duulchise. Yeroo sanitti waa'ee Tigree waa'ee Oromoo wanni haasayamaa ture YouTube irraan fadhu, TikTok irraan fadhu, ETVdhaan, Faanaadhaan, Waaltaadhaan duula sana hunda godhanit uummata Amaaraa duulchisanii lola san keessatti ficcisiisanii namas akka fixu godhanii itti fayyadanii gaafa quufan Amaaraa daangaa irratti gatanii ofii Tigraay warra TPLF wajjin araarame Amaaraa wajjin duula keessa seene Amaarri gaaga'ama hamaa amma keessa seene kana kan seensise keessaa tokko bara 2019 hanga 2021tti Abiyyiin shawwadamee olola Abiy meeshaa olola Abiy ta'e duula Oromoo fi Tigree irratti godhe sun hawaasa siyaasaa Amaaraa gatii guddaa kafalchiisaa jira hagammatti. Moral crisis guddaa keessa seensise. Dhumaatii uummata Tigraay irratti godhamaa ture waa hedduudhaaf Abiyyiin caalaa maqaan isaanii akka godhe. Moral crisis, moral decadence keessa galche uummata sana. Amma gara galchuu barbaada. By the way, I knew this from 2022 irraa inni gama kan akka dhufu hordofaatuma turre. Amma maal godhuu barbaada? Amma yeroo tokko galaasaa hojjeteenyu osoo haasofnu Abiy walgahii warra hawaasa hayyoota Amaaraa tokko walitti qabee waliin haasayaa ture. Cinaa taa'een mana itti cinaa taa'ee dhaggeeffata ture.
Oromoo fi Tigree kana mul'u godhee xiqqeessa jara wajjin. Itti aanseen wajjin wal gahe. Nu biratti immoo sabboonaa daangaa hin qabne ta'ee arrabaan jalatti shan shawwadaa jira malee maal jedhaan. So galaasa maaliin jeeni. Oromiyaa walabaa ati yaadde san gurbaa kanatu Oromoo kennuu jedhan jedhee maal jennaan haala amma deemuu kana Itoophiyaa sana guutuutti diigaa yoo tariigaa akka isin jettan san akka reefu jettan Oromiyaa walabaa diigamuu Itoophiyaa booda dhufti wanni jettan sun dhugaa taanan si odoon taane namicha Itoophiyaa guddoon jaaru jedhu kanatu Itoophiyaa burkuteessee uummata wal ficciisee adda diiguu ta'a jedhanii qoosaa ture. Saniin ittiin deemee nurra gahe. Amma Tigree wal lole, Eertiraa wal lole, Amaaraa wal lole, Oromoo keessa dhokachuu barbaada. Oromoo keessa dhokatee sabboonaa Oromoo xiixaa ta'ee deemuu barbaada. Waan Dambidolloo kanas isaanumatu jalqabee fide. Akka isaan yaadan hin taaneef malee. Maaliif hima maxxanse? Ani beektaa waan Dambidolloo san almost dagadheen ture. Maarshaal Biraanuu Naggaa haasoo yoo laalte. Maarshaal by the way dhugaa dubbata beektaa sharrii siyaasaa kana baay'een beeku. Waan waliin haasayan waareen bahee dubbata. Hanga gaafa inni dubbatuutitti waan Dambidolloo shaneetu raawwataa ture jechaa ture. Maarshaal immoo dhufee Yaalcaanaan kuni Gondareedha jedhee miseensa Abinii jedhee ijoolleen immoo Baardaar dhaqxee jedhe. Yeroo kanan gurra qeense laalla. Nan qeense wadeet garam deemaa jirti dubbiin tun. Deebisanii fidanii tokkoffaa EBS namichis shariika Abiyyi abbaan qabeenyaa. Miidiyaanis warra ajandaa mootummaa gaggeessu keessa akkana achirraan dabruu danda'e. Dhugatti anu maaliin yaade jalqaba micoo warruma ijoolluma san keessaa taateet amma immoo walol biraatiif fidan jee yaade. Diraamaa boodara dhufe kana hin shakkine. Waan fedhellee yoo ta'u diraamaan kun akeekni siyaasaa isaa maali? Mee ilaali fakkeenyaaf. Qaamni mootummaa ministeera barnootaa miidiyaaleen adda addaa dahinnatiin hundi dubbii kanarratti maaliif akkanatti rabarrabe? Gaafa Dambidolloo san maaliif akkanatti dhugaa Oromoo baasuudhaaf? Gaafa amma ijoolleen butamte jedhamu san Oromoo irratti dhiibuudhaaf hundi isaa miidiyaan hundumtuu dahinnatiin poolisiin hundumtuu shanee. Ammoo finxaaleeyyii. Kana gara fuulduraas hin dhufamu. Yaadatta dura amma Oromiyaa keessatti nama Amaaraa ajjeesanii Oromoo ajjeese. Shanee ajjeese. Shanee is a code word for Oromo by the way. Yeah. Finxaaleeyyii is a code word for Amara. Namni hin shawwadamina. Code wordidha. Remember when I wrote about dehumanize, defame, dehumanize and destroy. Amma maal barbaadu waa lama barbaadu. Tokkoffaa Amaara aarsuu barbaadu. Amaarri already mootummaa kan mootummaa Oromooti jee walirratti mootummaa qofa ta'an Oromoos akka jibbu barbaadu Amaarri. Oromoonis Amaarri nutti ka'e Amaarri nuun lole jedhanii mootummaa kana cala dhaabatanii Amaaratti akka duulan barbaadan. Isaan kana jidduu daansii taphachuu barbaadan jechuudha. This has serious consequences. Oromoodhaafis Itoophiyaadhaafis Amaaraafis. Ala Oromoo dubbiin teenyaaf Amaaraa gara fuuldurallee atakaaroo itti fufa. Garuu akka amma duraa san ta'uu hin danda'u beekaa. Har'a kaleessa humna Amaaraatitu aangoo qabate Oromoo ittiin kursaa ture. We were the underdogs. Amma garuu maqaa keenya murni aangoo irra jira. Badiin amma godhamu maqaa keenyaafis legitimacy keenyaafis fuulduree keenyaaf akka Oromootitti balaa hamaa fida jechuudha. Kanaaf meeshaa namoota akkanaa ta'anii waan balaa guddaa fidu. Kitaaba tokko jira. Kitaaba barsiisan dur barsiisee barreesse. Uummanni yeroo baay'ee miidhame victimize ta'e dallansuu hamaa keessa yoo seene badiitti naqamuu danda'a. Sodaan guddaan ani qabu. Wanni an dubbadhu yommuu hedduu kana namoota hedduu akka dallansiisu nan beeka. Again ani isin gammachiisuudhaaf as hin jiru. Waan badiitti isin geessu irraa himuun barbaada. Amaaraan wal loluu soo barbaanne dhugaa irratti dhaabanne dhugaa irratti lola yaadaas ta'ee lola biraa dhugaa irratti dhaabanne itti yaanne da'uu qaba malee sharri gowwummaa Amaarri 2019 irraa 2020 keessa seene san Oromoon deebi'ee itti seenuu qabu jechuudha.
lama nun suufuu hin qaban of eeggatu qaba namni keenya kana wanni inni dubbachaa ture. Densa Abjawar waan baay'ee kaasne sa'aatii dheeraa fudhannee haasofnee yeroo dheeraatti egaa yeroo jalqabaatti fuula garree gaafilee hedduudha kan inni qabadhee dhiyaadhe garuu keessaan piikiidha gaafii koo ofuma barreessee dhufeen piikii ta'ee keessaa fudhadhee gaafachaa ture. Amma sa'aatii baay'ee fudhannee dubbiin bultuutti haa dheeressinu. Walumaa galatti haala amma keessa jirru naa goolabi. Akka goolabaatti haa ta'u gaafiidhas akkuma goolabaattis akkanaa kaastu. Hireen Oromoo maal ta'a? Sirna Abiyyi jalatti. Hanga yoom Abiyyi irraa of eegaa jechaatuma jiraanna. Hireen Abiyyi Oromoo irraa kaasuu yookiin biyya sanarraa kaasuu maal ta'a? Itoophiyaa fi sirni Abiyyi, ispeeshaalii sirni Abiyyi uummattoota biyyattii waliin waraansi inni godhaa jiru kuni deemee dirreen waraanaa amma Eertiraa fi Itoophiyaan wal lolan dirreen waraanaa Tigraay ta'a jedhanii jedhaa warri Tigraay. Garuu humni kun hunduu gaafa Abiyyi aangorraa kaasuudhaaf gara handhuura biyyaatti siqu dirreen waraanaa Oromiyaa ta'a. Kanarraa Oromoon akkamitti of baraaruu danda'a? Falli jiru maalidha? Ijoon dubbii kan natti fakkaata. Malee keenyarraa akka goolabaatti isaan haa ta'u gaafiidha isaan haa ta'u. Waan dhuka qabu kaasaa jirta gara dhumaa irratti beeke. Waan dhama qabu. Dirreen waraanaa Oromiyaa akka hin taane dhoorguu qaba namni. Dirreen waraanaa Oromiyaa akka hin taane jibicha balaa ofirraa kaasuudha. Oromoon Abiyyi ofirraa kaasee Oromoo gaansiin jiru kan sirnicha keessa jirus kan sirna ala jirus. Waa'ee mukaa tokko dubbachaan ture gan marii kana godhe. Wayini akkasitti hin jeene ofirraa jigsuu akka qabdu. Oromoo haga fedhe waa lama namni fudhachuu qaba. Haga fedhe Abiyyi wajji yoo hiriire hoggansa Abiyyi jalatti balaa dhufaa jiru kana ofirraa ofitti saffisiisa. Ofitti hammeessa malee ofirraa ittisuu hin danda'u. Because of the nature of Abiyyi's leadership. Tokko kana. Maal godhuu qabaree saffisaan Abiyyi sifirraa kaase post Abiyyi hariiroo fi hiriiraa fi caaseeffama Abiyyi booda dhufu amma hoogganummaadhaan adda durummaadhaan tolchee san booda biyya naannoo waliin taanee bulchuun waliin bulchuu dandeenya. San ta'uu baannan garuu even yoo humnoonni biraa lakki walqixxummaan barbaadnu lakki haqan barbaadnu olaantummaa uummanna jedhanii ka deeman taate illee yoo taate. Tole galatooma obbo Jawaar egaa yeroo dheeraa isinirraa fudhadhee waan baay'ee kaasnee dubbannee yeroo dheeraa na kennitaniif iddoo galatoomaa isin jedha gaafilee koo akka bulfadhe na hubadhaati gamanumaanii yeroo biraatti beellama qabanna gaman uummata fuulduratti har'aaf garuu baay'ee galatooma yeroo dheeraa qabaadheef. Taamotis tuttuitee sagalee laaffatta garuu dubbii jajjabduu nu tuttuitee baay'ee na dubbifte hopefully maanuu nan tussiifne jabaadhaa yatiin ijoollee miidiyaa keenya jabaadhaa ala marii serious ta'e keessaa seenu. Marii serious ta'e mari'annee ittiin deemna. Tattaafataa jirra. Gara fuulduras akka ammaa kanatti obsa qabaattee persistently yoo na adabsiisu taate siif hin dhiyaadha. Jabaadhuu waan gaarii hojjetaa jirta. Galatoomne.